Ashhadu. Ashhadu. Allaa. Allaa. Ashhadu. Ashhadu. An laa ilaaha. An laa ilaaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasuuluhu. Wa rasuuluhu. Wa anna Iisaa. Wa anna Iisaa. Abdullaahi. Abdullaahi. Wa rasuuluhu. Wa rasuuluhu. Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Rabbii tokko malee kan haqaan gabbaramu hin jiru. Muhammadis. Muhammadis. Garbicha isaatii fi. Garbicha isaatii fi. Ergamaa isaa kan xumuraa. Ergamaa isaa kan xumuraa. Ta'uu isaa. Ta'uu isaa. Laphee kiyyaan dhugoomsee. Laphee kiyyaa dhugoomsee. Arraba kiyyaan dubbadhee. Arraba kiyyaan dubbadhee. Fudhadheen jira. Fudhadheen jira. Ciisaa yookiin Yesuus Kiristoos. Ciisaa yookaan Yesuus Kiristoos. Rabbii miti. Rabbii miti. Ilma Rabbiis miti. Ilma Rabbiis miti. Garbicha Rabbii fi. Garbicha Rabbii fi. Ergamaa Allaahaa. Ergamaa Allaahaa. Kan saba Israa'eliif ergame. Kan saba Israa'eliif ergame. Ta'uu isaa. Ta'uu isaa. Laphee kiyyaan dhugoomsee. Laphee kiyyaan dhugoomsee. Aboo waaqummaattis akka hin qabne dhugoomsee. Aboo waaqummaas akka hin qabne dhugoomsee. Arraba kiyyaan dubbadhee. Arraba kiyyaan dubbadhee. Dhugoomseen jira. Dhugoomseen jira. Yaa Rabbi Islaamummaa irra na jiraachisi irratti na kaasi. Yaa Rabbi Islaamummaa irratti na jiraachisi irratti na kaasi. Maasha Allah hangasuma. Maasha Allah bareedaadha baga gara Islaamummaa dhufte cufadhu insha Allah. Galanni Rabbiif haa ta'u baga Islaamummaa sii fide biiftuu sii kenne. Maasha Allah maqaallee kana sii moggaasan durooyi. Faaximuma jaalattee Faaxumaa jaalattee. Ee jaalladhee ijoolleen illee Maasha akkanuma Allah. jaalladha. Faaximaan intala Nabi Muhammadi intala isaati insha Allah. Bareedduudha. Atilleen intala Nabi Muhammad hordoftu Rabbi si godhe. Baga Rabbiin Islaamummaa sii kenne. Kanan Ashhadu. Ashhadu. Allaa. Allaa. Ilaaha. Ilaaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Rasulullah. Rasulullah. Wa anna. Wa anna. Ciisaa. Ciisaa. Abdullaahi. Abdullaahi. Wa rasuuluhu. Wa rasuuluhu. Dhugaan ka gabbaramu. Dhugaan ka gabbaramu. Allah malee akka hin jirre. Allah malee akka hin jirre. Ragaa niin baya. Ragaa ni baya. Nabi Muhammadis. Nabi Muhammadis. Ergamaa dhugaa fi dhumaa. Ergamaa dhugaatis dhumaa. Dhugaa fi dhumaa. Dhugaa fi dhumaa. Ta'uu isaanii. Ta'uu isaanii. Qalbiin amanee. Qalbiin amanee. Arraba kiyyaan. Arraba kiyyaan. Ragaa baheera. Ragaa baheera. Iyyasuusis. Iyyasuusis. Ergamaa Rabbii fi. Ergamaa Rabbii fi. Gabricha Rabbii malee. Gabricha Rabbii malee. Waaqa akka hin taane. Waaqa akka hin taane. Ilma Waaqa akka hin taane. Ilma Waaqa akka hin taane. Akkasumas. Akkasumas. Aangoo Waaqummaa akka hin qabne. Aaboo abbummaa akka hin qabne. Qalbii kiyyaan amanee. Qalbii kiyyaan amanee. Arraba kiyyaan ragaa baheera. Arraba kiyyaan ragaa baheera. Dirqii tokkoon maletti. Dirqii tokkoon maletti. Dirqii tokko malee. Amantaan qabu dhiisee. Amantaan qabu dhiisee. Islaamummaa fedhii kiyyaan fudhadheera. Islaamummaa fedhii kootiin fudhadheera. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Allahu Akbar. Akbar. Allahu Akbar. Cufadha mashallah. Waa takka. Welcome welcome. Bareeddudha. Baga gara Islaamummaa Rabbiin si fide maahi namni gartee dubbise yaani dhugaanuma arga yaani fadha ofiitiin laphee ofii banatee wangeelumaa dubbise gartee jedhee. Gara islaamummaa laaftoo salphootti dhufa. Baga islaamummaa sii kenne kan namni sin dirqin, galanni isaaf haa ta'u. Welcome, anaa dhufuun siin jaa. Islaamummaa irratti jiraadhu. Soomana kan boruuti irraa itti fuftaa. Baga rabbiin asiin si ga'e, inshaallah. Baay'ee sii gammanne, anaa dhufu. Obboleeyyan keenya, isinis galatooma follow gootanii obboleeyyi teenya fiduudhaaf. Akkasii warri as keessa shaadaa qabachuu barbaadan yoo jiraattan, asiin dura gartee ulfa itti faraan itti guure, itti guure, itti guure, koottaa. Guyyaan irra dahan ilma gartee argattan irraa harkuma wal qabuudha. Rabbii tokkicha masakamu. Waaqayyo tokkicha Yesuus gartee sagaduuf halkan guutuu gaara rabbii kadhatu tokkichuma sani. Waaqayyo kootii fi keessan kan jedhu. Yesuus hin ganne gartee waan ni jettee sanuma. Maahi, maqaan kee kamaatiin sii baafte kami? Maqaan kiyya duraa Saaraadha. Maasha Allah. Saara maali? Zahra, Saara, bareeda, maasha Allah. Sanuma maqaa kee sanumatti dhiifadhu. Yaani garee keessa seentaa, eenyu, Munzir in argitaami? Munzir isa ana jala jiru kana. Isa kana follow godhi, lakkoofsatti kan garee Zoomii keessa seentee arrarraa barattuu amantiiti, inshaallaati. Bagara islaamummaa dhufte. Duraanis teenya, gaafa amantiin qabne illee intaluma teenya, arraas teenyuma teenya caal sandaran ta'e, dammaa fi aannan waliin makame, sukkara waliin makame taane. Baga gara islaamummaa dhufte, jabaadhu. Galgala kanarraa waa hedduu siin jedhan, gara isaan si dhufan, islaama turte duraanuu, kijibdu, maaskii fuulatti hidhatte, shaashii godhatte, akkana siin jedhan. Akkuma utuu jette viidiyoon alattuu islaamummaa qabachuu dandeessa. Waan ati itti amantee ati dhugoomse nuu miti. Ustaad Faraanii maka islaamummaa sii kenne siin laphee teetiin dhugoomsee fudhate jechumaan qamma siin jedhe kana yoo ganattee kana faalleessee islaamummaa keessaa baa jechuudha. Ati islaamaaf gartee islaamaaf baay'ina qabattee hin dhufne, islaamummaa gartee irrattee nuuf hin guunne. Yoo islaamummaa ala teessees dantuma keeti, yoo islaamummaa keessa jiraattees dantaa keeti, yoo amantee rabbii tokkichaaf masakamtees fadha keeti, yoo waaqayyo faalleestees fadhuma keeti, dantaa teeti. Kan miidhamus kan bu'aa argatus suma, numa jechuudha. Waaqayyoon waaquma yoomiyyuu, ati amantees amanuu baattus waan hin goonuu fi jabaadhu, inshaallah. Shamara islaamaa, baga rabbiin subhaanahu wa ta'ala si godhe nama waaqeessuu jala, dhiira gartee waaqeessuu jala sanuu bareeda Iyyasuus dhiira ilma Maryam waaqeessuu jala. Waaqayyo isa gartee dhiira godhee isa uume saniif baga masakamte, alhamdulillah. Iyyasuus yoon dhugoomsin arrallee islaamaa miteeti. Raajota Nabi Muhammad, Abrahaam, Musee, Iyyasuus hunda ergamaa waaqayyo jettee dhugoomsa islaamni. Atilleen baga dhuftee kanaan siin jedha. Galanni rabbiif haa ta'u, baay'ee gammanne. Waan hunda rabbi siif haa guutu, inshallah. Jabaadhu, dalagadhu, baradhu. Yoo barattee ofirraa dhorguu dandeessa nama hundaa'u. Kanumaan siin jedha. Maatii teetis jiruu bareedduu rabbi haa jiraachisu. Harka keetti irratti nama baay'ee kan islaamaa rabbi si haa taasisu. Baga dhufte, inshallah, kanumaan siin jedha. Munziriif lakkoofsa kee ergi. Abdii, eenyu, Abdii Musa kareefu siin jedhe sanis lakkoofsa ergii fi garee warra gartee haarawa. Munziriif lakkoofsa kee ergi. Abdii, eenyu, Abdii Musa kareefu siin jedhe sanis lakkoofsa ergii fi garee warra gartee haarawa. Munziriif lakkoofsa kee ergi. Abdii, eenyu, Abdii Musa kareefu siin jedhe sanis lakkoofsa ergii fi garee warra gartee haarawa. Munziriif lakkoofsa kee ergi. Abdii, eenyu, Abdii Musa kareefu siin jedhe sanis lakkoofsa ergii fi garee warra gartee haarawa.